Kota waaqeffana waaqayyooni Kota waaqeffana waaqayyoo Kota waaqeffana waaqayyooni Kota waaqeffana waaqayyoo Ijolloonni kota dargaggoonni kota maanguddoonni kota sassaabamuu Nagaan isiniif haa ta'u daawwattoota televezyiina mo'aa kana dura walii wajjiniin ilaalaa akkuma turre karaa itti eebbifamuu kan jedhu irrattanii mata duree adda addaa qabadhee isinii dhiyaachaan ture. Amma torbee afuraffaa walii wajjiniin ilaalaa jirra. Har'a immoo kakuu haaraa keessatti 10 keessaa kennuun naannoo kamitti barreeffame han jedhu walii wajjiniin ilaaluu jalqabna. Ala darbee kennaa waaqayyoof gaafa laannu eebbifamuudhaaf akka laannu malee of jalaa hir'isuu akka hin taane karaa adda addaa laanne ilaalaa turre. Keessumaa namni waaqayyoodhaaf kennaa isaa amanamee hin laatu taanaan jechaadha. Mana isaa keessa hirmii akka inni kaawwatu, waaqayyo wajjiniin akka inni walii hin galle, harki waaqayyoos immoo loltuu adda addaa itti ergee namoota baay'ee miidhaa akka ture. Gara waaqayyootti immoo yommuu deebi'anii waaqayyoos isaanitti deebi'ee eebba adda addaatiin isaaniin eebbisaa akka ture walii wajjiniin ilaalaa jirra. Waaqayyo garaa namaa barbaada, yaada namaa barbaada, qalbii namaas hin barbaada. Kennuu harkaa duwwaa utuu hin ta'in namni maalirra dhaabatee kennaa? Guyyaa jalqabaa laalleerraa itti seensa goone qaayiltuu Abeelii wajjiniin aarsaa akka dhiyeesse, jalqaba qaayil akka dhiyeesse, ittaanees Abeel akka dhiyeesse, waaqayyo immoo kan lamaan isaanii keessaa kan isa nama lammataa kan Abeeliin akka laale macaafni qulqulluun itti dubbata. Maalirra dhaabatee waaqayyo sana harkaa fudhachuu didee kennaa isaa miti amma rakkinni midhaan laachuuf hoolaa laachuutu hin ta'in garaa isaaniirra akka isaan dhiyeessan, amantiidhaan akka dhiyeessan, amantii malee akka dhiyeessan. Keessumaatii hambaayee na dinqu qaayili kan jalqaba dhiyeesse waaqayyo immoo kan harkaa fudhate Abeeli. Dursuu miti amma dubbichi garaarraa kennuudha. Beektonni macaafa qulqulluu qoratanii qaayil fakkaatti kakuu moofaati. Abeel immoo fakkeenya kakuu haaraa akka gooftaa Yesuus Kiristoos aarsaa fooliinsaa gaarii ta'e fuula waaqayyo abbaa duratti dhiyaate hunda keenyaaf araara fide. Abeel immoo abbu'amuu diduu kakuu moofaa wajjiniin wal fakkaataa jedhu haa ta'u. Garuu har'a waan tokko jechuun barbaada. Waaqayyo seera Lewwotaa boqonnaa 27 lakkoofsa 30 akkuma waliin ilaalle 10 keessaa tokko kan kooti addaan naaf baasaa ani immoo nan qulqulleeffadhaa jedhe. Isa qulqullaa'e sana immoo namni yoo ka'ee fudhatee irmiidhaa jedhe. Kakuu haaraa keessattis hidhannee gaafa laallu 10 keessaa tokko macaafa qulqulluu keessatti naaf kennaa jedhee waaqayyo barreesseera kan jedhu namoota baay'ee biraati gaaffiin hin ka'a. Macaafa qulqulluu kana yoo walii wajjiniin ilaalle jira. Inni akka itti adda addatti barreeffames jira. Mee achumarraayyuun isiniif ka'a. Jalqabaa akka seensaatti Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 6 akka jedha. Ani waaqayyo waanan ta'eef hin geeddaramu. Kanaaf yaa ilmaan Yaaqoob isinii raawwattanii hin banneedha. Waaqni kakuu moofaa seera nuuf kennee kakuu haaraa keessattis hin geeddaramne. Namni haala laalee bara laalee yeroo laalee hin geeddarama hin jijjiirama inni kan dullooma lafarraa kan darbe baran qabu. Bineensonni kakuu seera uumamaa keessatti waan illee baay'een isaanii lafarra hin jiran. Maal isiniin jechuun barbaada kan badan jiru warra akka daayinosorsii dur turaniiru amma immoo hin jiran. Waaqayyo inni jalqaba uube garuu har'as jira hin geeddaramu. Amma seerri isaas akka hin geeddaramne gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 23 lakkoofsa 23tti waa'ee Fariisonni kennaan isaan laatan garaa isaan ittiin laatan amala isaan ittiin jiraatan yommuu dubbatu akka jedha. Barsiisota seeraaf Fariisota of hin argineenana. Isin waaqayyoodhaaf kefoo insilaala dimbilaala keessaa 10 keessaa tokko hin kennitu. Garuu seera waaqayyoo keessaa isa caalaa barbaachisu immoo hin dhiiftu. Firdii qajeelina gara laafinas hin gootan jedheetu 10 keessaa tokko baasu utuma hin dhiisin isa kaan raawwachuuf immoo hin dhiisinaa jedha. 10 keessaa tokko raawwachuu utuu hin dhiisinedha. Yesuus Kiristoos
Iddoo kan biraattis wangeela Maatiyos boqonnaa 5 dhaqnee gaafa laallu lakkoobsa 17-18 ani seeraa fi raajota diiguun dhufe miti cimsuun dhufe maleedha. Kan inni dhufeef seera Waaqayyoo diiguu miti. Dhala namaatiif aarsaa ta'ee jireenya bara baraa isa ba'e kana gara jireenya bara baraatti deebisuu dhufe. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos 10 keessaa tokko kennuun hafeera. Barri bara ayyaanaati. Isin hin barbaachisuu hin jenne. Akkas hin jenne taanaan ammayyuu 10 keessaa tokko kan Waaqayyooti jechaadha. In kenninaaf kennuu miti amma. Takka namoonni keenya kakuu haaraa keessatti wanta tatta'u tokko jira. Yookaan gaafa makariima takka waan gaarii tokko laatu. Yookaan gaafa konfiraansii waa kennu. Namoonni baay'een immoo as keessatti gaafa dhaqnee laallu foonumaan namoonni wal arginu jechaadha. As 10 keessaa tokko isa walitti qaban akka kennaa jaalalaatti yommuu isaan waldaadhaaf kennan argina. Tokko immoo 10 keessaa tokko kennaan jiru. Hillaa tokko hin jennee fi waldaaf laachaa jira. Macaafni qulqulluun akka jedhutti garuu kennaan jiru. Kan nurraa barbaadamu maalla kan jedhu irratti nama dubbachuu barbaada. Maaltu nurraa barbaadama jettanii ilaaltanii 10 keessaa tokko nurraa barbaadama. Tarii kennaan Waaqayyo nuuf kenne kun garmalee baachuu isaarraa kan ka'e to'annaa dhabee yeroo itti tilmaaman namoonni kennan jiru. Kanarraa kan ka'e immoo balaa adda addaa keessa yommuu bu'an argina. Waaqayyoof hoo kennaan jira, mana Waaqayyoo keessa jiraachaan jira. Maaliif ani eebbifamu danqaraan kun maana jala taa'e? Kun maaliif akkas ta'e? Obboleessa koo siif gorsa tokkoon qaba. Bara xinnoo qabdu amanamtee laachaa turte taanaan bara Waaqayyo sii baay'ises Waaqayyoodhaaf tilmaamaan utuu hin ta'in 10 keessaa tokko sirraa barbaada waan ta'eef 10 keessaa tokko kan kee miti. Daddabalee jabeessee dubbachuu kanan barbaadu wanta irmii ta'ellee Waaqayyo namni addaan anaaf baasee kun kan Waaqayyoo tegii jedhee booda ka'ellee hin barbaadin hin oolfatin illee gatii isaallee bakka buusee hin fudhatin. Maaliif anaaf adda ba'eera si bukkeetti illee hirmii kan ta'e anaaf qulqullaa'aadha jedhee namoonni baay'een isa kana darbanii dhaqanii hirmii kana harkaan tuqanii goolii baay'ee mana isaaniitti dhala isaaniitti akka isaan fidan akaanirraa laalleerraa dhagaa turra tuulamee agaarraa kaasanii ibiddatti qabsiisan hirmiin tuqinaa jennaan hirmii tuqanii. Akkuma kana kakuu haaraa keessattis ijoollee bara araaraa yoo ta'an ijoollee ayyaana Waaqayyootiin eegamnu yoo ta'an iyyuu abboommi akka nuyi cabsinu nuuf hin eeyyamamne. Takka hin dhageessu ta'a. Abboommiin afeeraa nuyi seeraa gadi miti seerri ba'e nurratti hojjetu an jedhamutu jira. Mee seera kurnan dhaqaati abboommi kurnan dhaqaati ilaalaa. Hin ajjeesiniidha. Hin ajjeesin irras hin eeyyamamne. Hannamaan hawwiniidha. Hawwiin irras hin eeyyamamne. Haadha keef abbaa kee kabajiidha. Ittuma fufaadha. Kurnoon kakuu haaraa keessattis kakuu moofaa keessattis seera keessa hin jiru. Akka abboommii kurnanii kanaa jechaadha. Waaqayyotu nama harkaa gaafa naaf fuutu jedhe jalqaba Museedhaan. Seera ba'uu boqonnaa 25 isiniif dubbiseera lakkoofsa 3 jalqabee nama harkaa gaafa fuutu nama garaa isaatti tole. Nama tole jedhee naaf kenne harkaa naa fuudhi. Maal immoo fuutaa? Kennaan ni fide naa fuudhi jedhe. Meeqa immoo fuunannaan deemsa keessa seera gaafa baasaa deemu 10 keessaa tokko naa fuudhaa jedhe. Waaqayyo nama garaansaa gammachuudhaan kennu itti gammada waan ta'eef atis gammachuudhaan laadhu. Sababni isaa namni waanuma facaasee haamaa jedhee macaafa qulqulluu sanarra jira. Inni kun waa'ee kennaa kurnoo ilaala miti. Waa'ee kennaa jaalalaa. Waa'ee namoonni namaaf laachuu, namoonni wal gargaaruu, namoonni wal bira dhaabachuu, kennaa isa jaalalaa nuyi goonu malee waa'ee kurnoo haasaa miti achirratti. Boqonnaa 9 lakkoofsa 3 irratti Phaawulos waal jedhee dubbateera. Waa'ee isa waa walitti buustanii naaf gootan sanaa jedhe. Isa walitti buustanii lakkoofsuma 2 yoo dubbisne garaa keessan guutuudhaan qajeelinaan garlaafinaan isa naaf laattan sana biyya Maqedooniyaa gaafan dhufu achirra gaafan darbammas fudhachuudhaaf yeroo sana jala geessanii walitti naan sassaabinaa. Dursaatii torbeedha jedhaatii buusaa jedhee yommuu inni dubbatu argina lakkoofsa 2-3 irratti. Kuni waa'ee kurnoo yookaan asraata mana Waaqayyootiif baasnu utuu hin ta'in namni nama gargaaruudhaaf garaasaa qulqulluudhaan akka kennu dubbata. Keessumaa kakuu haaraa fudhannee yoo ilaalle kakuu moofaarra caalaayyuu jabaataadha. Amma kakuu moofaa keessatti namni 8 qabu hin kennu. Namni 7 qabu hin kennu. 10 keessaa tokko waan jedheef.
kakuu haaraa immoo dhuftanii mulaaltanii gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos qodaa buusii bira taa'ee ilaala tureedha. Namoonni waan qaban keessaati kennu turan jedha sagalee Waaqayyo. Waan qaban keessaa inni 100 qabu 10 kenna, inni 1000 qabu 100 kenna, waan qabu keessaa kenna tureedha. Dubartiin haadha hiyyeessaa tokko jechuun han dhala hin qabne kan abbaa manaa hin qabne jechaadha. Saantima didiimtuu 2 qabdi turteedha. Saantima didiimtuu 2 kana gaafa buustu gooftaan Yesuus koy dubartii nana sin barbaachisu kan kee lamatuudha hin jenne. Akka jedhe kee dhaabate argitu dubartii kana argitu bultoo ishee buusteedha. Gaafa kana jedhu gooftaani kakuun haaraan kakuu moofaarrallee akka inni caaludha. Har'aa akka waan nurraan barbaachisnetti yoo garaa keenyatti nutti tole ilaanne yoo garaa keenyatti nutti toluu dhiise kan dhiisnu miti. Maaliif Waaqayyo kennaa keenyaa hin ilaalaa hin urgeeffata waan ta'eef. Dhaggeeffadhaa. Seera uumamaa boqonnaa 8 lakkoofsa 21-22 hidhattanii gaafa laaltan Waaqayyo foolii sagaraa nama ciibsu sana urgeeffatee yaada garaa isaatti wanta namni mucummaa isaatii jalqabee garaa isaatti yaadu hamaa yoo ta'e iyyuu sababii namaa ani deebisee laficha matumaa hin abaaru deebisees akka kana duraa hin godhu jedhee Waaqayyo kakate. Gad jedhee fuunfateera. Kennaa namni isaaf laatu Waaqayyo hin fudhata garaa isaa qulqullu. Kennaa fudhatu booda garuu wanta ta'utu jira. Boqonnaa 9 lakkoofsa 1 gaafa jalqabdanii hidhattanii ilaaltanii kennaa kana booda bulees haa ta'u, ji'as haa ta'u, torbees haa ta'u, waggaas haa ta'u kennaa harkaa fudhatee Waaqayyo garaan ciise. Akkuma gooftaan Yesuus argitu bultoo buusteedha. Bultoo buuste jechuun hiikni isaa naannaa sanatti olaaltan dhala hin qabdu, abbaa manaa hin qabdu, waan nyaattu hin qabdu. Bultoo galgala kana kan ittiin bulan saantima lamaan kana bulti ittiin bulti ta'a isa Yesuus Kiristoos bira darbuu dadhabdee buuste. Elaa jedhe lafaa wangeelli kun lallabame hundumaatti dubartii kanaaf dhugaa ba'ama jedhe. Garaarraa laatte. Hin hafinii laatte miti. Keessa isheetii laatte lamayyuu haa taatu. Namoonni garuu kan qaban irraatii kennaa turani isaaniifis dhugaa ba'ameera. Elaa addanarratti akka jedha. Noyini allamma ta'edhe sababa kennaan kee garaa na ciibseef. Waan goote kana ofirraa kaatee laatte waan ta'eef. Keessa keetii kennite waan ta'eef. Ani jedhe Waaqayyo boqonnaa 1 jalqabdanii amma 3 olaaltan Waaqayyos Nohiif ilmaansaa eebbiseedha. Yeroo baay'ee hin argina. Namni hojjetu biyya lafaa keessatti qaalluunuu hin argata. Toshataanuu hin argata. Inni gooftaa hin qabne hin argata. Tattaafatee kana hojjetu hundumtuu hin argata. Argachuuf eebbi garuu tokko miti. Waaqayyotu nama eebbisa gaafa jedhan carraaqii namaa duwwaadhaan kan dhufu miti. Dadhabbii namaa duwwaadhaan kan dhufu miti. Fiigicha namaa duwwaadhaan kan dhufu miti. Maal jedha sagalee Waaqayyo isinan eebbisa gaafa jedhu Milkiyaas keessatti ittisa samiin bana jedhe. Irra deddeebi'een dubbadha. Eebbi Waaqayyo kan keenya Waaqarraati. Seera keessa deebii boqonnaa 11 irra dhattanii olaaltan biyyatti itti galuudhaaf adeemaa jirtu kun jedhe Waaqayyo. Akka biyya isa dur keessaa baatee dhuftee yeroo jallisii midhaan kee biqilaa kee obaasuu barbaaddu miilaan jallifattuu sanaa miti jedhe. Biyyatti itti galtu kun biyya gaaraaf dachaa qabudha jedhe. Tokko kana. Lammaffaa biyya Waaqayyo sa'aatii 24 ijarra dhaabbate ilaaluudha jedha. Sadaffaa biyya bokkaa Waaqarraatiin lafti isaa jiidhu lafti isaa quufudha jedha. Dubbiin isaa olii malee sanyii isa biyya Misir keessaa baatee dhuftee miti. Miilaan jallisanii harkaan waan jallifatan miti olii dhufaa jedhe. Keessa deebii 28ttis kanaan maal jedhe yommuun sagalee ansi abboomu kana dhiisuu jalqabdu jedhe samiitu sibiila ta'a asirratti jedhe torbee darbe dubbadheera. Maaliifi Waaqayyo walitti dhufeenya mucaaf abbaa barbaada malee akka garbaatti miti. Gooftaan Yesuus kanarratti maa jedhe allammata garboota isiniin hin jiru jedhe. Isin sichi michoota koote jedhe. Michuu jechuun immoo garaa ofii, keessa ofii, iccitii ofii gadi baasanii kan itti agarsiisan jechaadha. Eenyuunu kan dhosinu Waaqayyoon hin dhosinu. Gadi baafnetti mannaa, nutti araaramaa, nu dhiisaa, nu gargaaraa, eebba isaatiin har'aan nu ga'eera. Daddabalee waan isiniin jechuu barbaadu. Mana Waaqayyoo keessa bara jiraattan gaariis haa ta'u, hamaas haa ta'u, waa xiqqoos haa ta'u, waan guddaas haa ta'u, waan Waaqayyo isinii godhurraati. Garaa keessan irra waama gootan garaa keessan irra hin irrata jechaa itti yaaddaa utuu hin ta'in Waaqayyoof an kenna har'a jechaa gammadaa dhaqaa. Baay'ee kan na dhibu
mee sagalee tokko takkaan isiniif dubbisa seera keessa deebii boqonnaa 26 namoonni kennaa kennan attamitti laachuutu isaaniif ta'a kan jedhu achi keessatti barreeffameen argadhe har'a namni kana gochaa hin jiru nuuni yookaan nannee risitii illee fudhannee gallaa hin godhina isiniin jechaa hin jira miti godhaa akkaataatti gochaa sanaatu baay'ee na dinqisiiseefan dubbisuu barbaada ati biyya waaqayyo gooftaan kee dhaalasiif godhee kennuuf galtee qabattee yeroo isa keessa jiraattu midhaan lafichi isa waaqayyo gooftaan siif kennerraa jalqaba galfatte keessaa fuudhi guubootti naqi iddoo waaqayyo maqaansaa akkatti waamamuuf fo'ate sana geessi lubicha yeroo sana hojiirra jiruttis ani har'a biyya waaqayyo nuuf kennuudhaaf abboota keenyaaf kakate sanatti galuu koo waaqayyo gooftaa koo duratti nan beeksisa jedhi yommus lubichi guuboo sana si harkaa fuudhee fuula iddoo waaqayyo aarsaa gooftaa keetii dura haa kaa'u achii booda maal goota kana booddee immoo ati waaqayyo gooftaa kee duratti abbaan koo nama Aaraam isa jooraa ture ani inni namoota muraasaa wajjiniin gara biyya Gibxitti galaa ta'e achi keessa jiraate achi saba guddaadhaaf jabaa baay'ee ta'e warri Gibxi immoo nu miidhanii nu rakkisanii garbummaa jalas nu galchan yommus nuyi waaqayyo gooftaa abboota keenyaatti iyyanne waaqayyo sagalee keenya dhaga'ee rakkina keenya hojii keenya isa ulfaataa cunqurfamuu keenya arge waaqayyo yommus harka aangoo qabeessaa firree diriiraadhaan waan gurguddaa naasisuun milikkita dinqiidhaan biyya Gibxii nu baase ani gara iddoo kanaatti fidee biyya aannaniif dama baasuuf kenne anis waan an argadhe irraan kenne jedhi ilaa ka'ee dhaabatee namichi kun akka nama dhaadatu abbaan koo jooraa ture waaqayyo kakuunaa kakate inna nama fidee dhufe kun jabina koorraa miti humna koorraa miti macaafni qulqulluunis daddabalee kana dubbata biyyatti galtee qabattu sana biyya eebbaa biyya aannaniif damman siif kennee sana yommuu geessu hunduu gaafa sii tottolu hirree kootiin jedhin jedha jabina koo fidee hin jedhin anas si gargaare obboleessa ko waggaa 20 waggaa 10 waggaa 7 waggaa 5 eeya turte ati har'a inni waaqayyo mana kee keessatti kurnoo koo naa kenne deesi kadhatu qabda turte laata waggaa 30 mi achi dudduba deebii ilaali maal turteeti yeroo san har'a immoo maalirra jirta waaqayyo yeroodhaan sii qaqqabeera waaqayyo yeroodhaan sitti dubbachaa jira maaliif sitti dubbata beektaa irmii gola kee keessatti arge eebba taa'uu qaba ture gola kee keessa gaarummaatu taa'uu qaba ture gola kee keessa lafa si fuudhee beekta waan taateef iddoo amma jirtu immoo beekta waan taateef teessoorra jirtu ilaali mi'ati nama meeqas jala jira har'a dur immoo lafa turte sana immoo ilaali gooftaan kee kun amanamaadha kanaaf hin jijjiiramne inni harrayyuu sitti jijjiiramaan jiru sitti iyyuu haaraan jiru nyaara sitti guuraan jiru mucaadha waan taateef garuu si gorfachuu barbaada eebba isa dhugaatti si baasuu barbaada kara qajeelina gaariirra si buusuu barbaada anarra siifan ergaa qaba rakkina keessa kan jirtuu jiraatte namoota kaleessa gajjallaa turanii har'a ol kaan ilaalaa jajjabaadhu waanuman kennuun dhabe malee utuun goree nam barbaada kan jettu jabaadhu waaqayyo siif godha garuu har'a bakka jirturraa kan kaate seeruma keessatti illee jechuun 10 keessaa tokko laachuudhaaf qodaa makeellee waliisaa kan wallaalte baay'inarraa kan ka'e eebbarraa kan ka'e tilmaamuu dadhabdee shalagdeem akkasumatti kan kennaa jirtuu jiraate mee dhaabadhu of ilaali waaqayyo waan guddaa sirraan barbaadu ammas bileena qabdoo ta'e bileena naa kenni siin hin jedhe gimmaasha isaan jedhe waan qabdurraa harka 10 keessaa tokko naa kennedhe gooftaan Yesuus Kiristoos kanaaf akka jedhe isin jedhe warra of argaa dhabdan keessi keessan nagaan qabu isin jedhe bakkee isaa miiccitu qodaa burcuqqoo bakkee isaa dhixxu bookee irraa qulqulleessitu ofii garuu gaala liqimsitu jedhe kennaa isaan kennan sanatu hin ta'in jireenya isaanii ciige jechaadha jireenya isaanii irraa fudhachuu dadhabe Waaqayyo laalu har'as birrii miti of laataadha taanaan Phaawulos gara Qorontos isa lammataa boqonnaa 8 lakkoobsa 2 jalqabdanii dhaxanii gaafa laaltan waa'ee warra kennaa kennaniif yommuu dubbatu isaan jalqaba harka gooftaatti laatanii jedhe waa'ee gargaarsaati kunis
waa'ee asraataa yookaan kurnoo haasaa miti. Jalqaba gooftaatti harka laatanii lammata immoo nutti harka laatanii yaada isaaniitiif gaafa kennuu jalqaban kan danda'an laatanii kan danda'an olis buusaniiru. Ila baay'ina hiyyummaa isaaniirraa kan ka'e kennaan isaanii garuu sana caalaadha. Ila garaarraa kennuurraan kan ka'e malee amma qabaatanii akka dhangalaasaa jiru miti. Tarii 700 laatan ta'a. Tarii 500 laatan ta'a. Yookaan immoo 1,000 laatan ta'a. Baay'ina rakkina isaanii gadi fageenya rakkoo isaaniirraa kan ka'e utuun ta'in garaa isaanii gooftaatti laatan. Harka isaanii gooftaatti laatan nuttis immoo kennatan. Kanarraa kan ka'e kennaan isaan laatan fuula waaqayyoo duratti maal ta'edha? Eebbarra tokko ayyaanicharraa akka hirmaataniifidha. Kennaa gaafa laannu mee firoota ko ayyaana waaqayyoo hirmaannu. Lammaffaa bajata waaqayyootu seeraan nurratti ba'a. Ajandaa waaqaa isa waaqarraatu nuuf banama. Isa lafarraan ni nuu bane kun mul'ata lammataa nuuf kenna. Ati biyya lafaa keessatti akkati gada deemtu fedha waaqayyoo miti. Akkati harka duwwaa taatu fedha waaqayyoo miti. Akkati eebbifamtuuf garuu fedha waaqayyooti. Sagantaan qabu keessatti waan isinitti dubbachuu barbaadu karaa waaqayyoo ittiin nama eebbisu. Wangeela kanatti waamamne irra taanaan siif wangeelli eebba. Nagadatti waamamteetta taanaan daldaluma keessattuu siif eebba. Ati poolisiidha taanaan inni eebba keeti. Ati qotee bulaadha taanaan inni eebba keeti. Garuu bakka jirtutti balballi waaqarraa sanatti banamuu qaba. Harki waaqayyoo si eebbisuu qaba. Dandeettii keessa mukee duwwaa miti. Eebba waaqayyoo gola kee keessatti arguu qabda. Minaan nyaattetti haara galfachuu qabda. Uffata uffatutti haara galfachuu qabda. Kennaan waaqayyoo garaa nama ciibsa. Haara nama galfachiisa. Baay'een kennaan namoota har'a isaan dhiphisa. Iddoo tokko tokkotti waan an argu tokko jira. Namoonni tokko tokko kurnoo isaanii keessaa tajaajilaadhaaf isa ta'u rakkataadhaaf isa ta'u namootaaf laatu. Al tokko anumaanuu kan mudate tokkotu jira. Nama tokkotu kottumee waasii gochuun barbaade. Miindaa argachaa hin jirtu meekiraa manaasii kafalaanaan jedhe. Haa ta'u ennaanii an akkasuman godhaa ture ammas gochaan jiraanaan jedhe maaloon jedheen kurnoo koo walitti qabee tajaajilaaf kennaanaan jedhe. Kurnoo kan keessaa ta'e kurnoonoo kan waaqayyooti. Ha waaqayyoo irratti akka faradduuf maaltu si abboomennaan isa na gorsiinsiin jedhee deetu na geggeesse harka duwwaa. Haa ta'u waan tokkoon isinitti himuu barbaada. Kurnoon kan kee miti. Kurnoon kan waaqayyooti. Irratti maaltu mirga sii kennansiin jechaa jira har'as. Gooftaan Yesus isa gootan kana ittuma fufaa. Bal'isee gara fuulduraatti nan dubbadhaa ittuma dhufna. Gooftaan Yesus ittuma fufaa. Harka keessan guutaati kenna garuu firdi qajeelina garraamummaa kan of keessaa hin qabne godhina. Kurnoo laatinaa jedhamti ittuma fufaa jedhe. Mirga hin qabnu kurnoo keenya irratti. Rakkataa gargaaruudhaaf karaan jira. Itti dhufna gara fuulduraatti. Waldaa gargaaruun jira. Namoota gargaaruun jira. Namoota wangeela lallaban gargaaruun jira. Haadha hiyyeessaa gargaaruun jira. Keessa kee kan kaa'e eenyuunu gargaaruu hin dandeessu. 10 tokko kan gibaastee booda isa 9 irratti mirga qabda. Isa 10 keessaa tokko kan kooti jedhe waaqayyo irratti garuu mirga hin qabnu. Dabaleen isinitti hima 10 keessaa tokko kan waaqayyooti. Hankoos miti kan kees miti kan waaqayyooti. Maaltu hojjetamaa? Eenyutu nyaataa? Attamitti nyaataa? Eessatti nyaata inni jedhamu gara fuulduraatti itti dhufna. Dabaleen isinitti himuu barbaada. 10 keessaa tokko kan waaqayyooti. Karaa eebbaati. Karaa itti waaqayyo nama arguudha. Lafatti waaqayyo nama eebbisuudha waan ta'eef 10 keessaa tokko kan waaqayyooti. Gara xumuraatti hin dhufaa jira. Ani hin geeddaramu jedhe waaqayyo. Kanaaf sanyii Yaaqoob kan baddan miti gaafa jedhu waaqni keenya kun alfaaf omeegaadha. Isa jalqabaaf isa xumuraati. Mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko keessatti maal jedhe gooftaan Yesus? Ani alfaaf omeegaadha. Isa jalqabaatis isa xumuraatis. Jalqabni Yesus ergaa kan laate xumurri isaas Yesus. Hundumtuu kan uumame karaa Yesus. Biyyi lafaas kan dugugumtu karaa Yesus. Gaarummaan kan dhufe biyya lafaa karaa Yesus. Firdiin xumuraas kan dhufu karaa Yesus. Inni alfaaf omeegaa ta'e maal jedhe Fariisotaan garaa keessan qulqulleeffadhaa bakkee duwwaa miti. Kurnoo salaattan kana duwwaatu hin ta'in qajeelinas hojjedhaa jedhe. 10 keessaa tokko kennu ittuma fufaa garuu isa kanas immoo duukaa buusaa gaarummaas qajeelinas jedhe gooftaan Yesus. Kanaaf
Kakwaaraa keessa maaltu jira jechaadha? Kudhan keessaa tokko kennuun jira. Maaliifin kana dubbadhaa? Iddoo baay'eetti namoonni kudhan keessaa tokko kennutu hin ta'in akka barbaadanitti kennu. Amma humna isaanii laatu tokko gaafa ayyaana makarii, tokko gaafa konferensii, amma yeroo baay'ee biyya rakkisaa kan jiru. Takka dogongora yoo hidhee kanan fudhadhu jechaadha kakootti akka dhuunfaatti. Konferensii madaqamu irratti namni itti ejjetee birrii sassaabaa jira. Maaliif yoo jettan waldaan kiristiyaanaa seeraan abboomamaa hin jirtu. Waldaan waan itti waa hojjettu dhabdee konferensii qopheessiteetu galii irratti argatte jechaadha. Utuu kurnoon jiraate waldaan dhimma namarraati kana gootuuf hin qabdu. Utuu tokkoon keenya amanamne maaliif yoo jettanii harka keenya biraa waan dhibeef mana keenya keessa mana waaqaa dhaqaa waan hin jirreef waldaan konferensii qopheessiteeti kana gochaa jirti. Gara fuulduraatti inni kun sirriidha moo sirrii miti, gaariidha moo gaarii miti jedhu walii wajjiniin ilaalla. Isa har'aa isa kanaan walitti isiniif qaba. Gooftaan Yesuus akka jedhe 10 keessaa tokko kennuu ittuma fufaa. Garuutti dabalaati immoo garaa keessan qajeelina godhadhaa, garaa qajeelinaan godhaa. Bakkee isheen axaayinaa waan namni isiniif argu duwwaan godhinaa. Isa sagalee Waaqayyoo keessatti qajeelina barreeffame kana godhaa. Sagalee Waaqayyoo raawwadhaa nuun jechaa jira. Anis kanaan dhaamsa siif dabarsa. Mee sagalee dhageenye kana Waaqayyo akka nuuf eebbisuuf mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon kadhanna. Waaqa jiraataa, Waaqa guddaa, Waaqa bara baraa kan taate galanniif ulfinni hin dabarre siif haa ta'u. Gargaarsa keetiin as geenye waan ati nuu laatte nyaanne inni immoo nuu sifaa'ee jireenya nuu ta'e guyyaarra maqaa kee waamuu dandeenya. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hanyaatan nagaa kan isaan dhowwe, handhugan nagaa kan isaan dhowwe, midhaanumtuu dhukkuba kan itti ta'e dhiiga Kiristoosiin har'aa jalqabanii irraa hiikaman. Mana isaanii keessaa hirmiina cabu, gola isaanii keessaa hirmiina cabu, harki kee inni jiraataan nama kana harkaa qabu itti dubbatteetta dubbii kee kanatti moondi keenya akka jiraan nu gargaara. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Kota waaqeffannaa Waaqayyoon, kota waaqeffannaa Waaqayyoon, kota waaqeffannaa Waaqayyoon, kota waaqeffannaa Waaqayyoon. Ijoollonni kota, dargaggoonni kota, maanguddoonni